Qacamaa qarree lagaa in bareeda shooligee gaa'elis kan ganamaa maal godhu yoo ta'uu didee. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessanuu subscribe koomentii gochuun akka na jajjabeessitan jaalalaan sin gaafachaa. Egaa Ruutaan Abrahaam dhufee mucaa manatti ilaalaa hin jiru. Ani garuu isaa seerri jedheen alayyuu isaaf eeyyameera. Maaltu akka ta'e matumayyuu hin hubanne yoo jettu dubbarteetti. Abrahaam irraa maaltu hubatamaa jira fuula isaa ilaaltanii? Imimmaan maaliifis akka qabee itti yaaddanii? Egaa namni wanta baay'ee keessa darbee humna isaatii ol gaafa ta'e hundayyuu dhiiseerraa fagaachuuf yaalii godha. Ishinis immoo maali sababni nan gaafadhaa? Mucaa kan caaluu maaltu jira ree? Aarsaa kan kaffallu dhala keenyaa fi yoo jettu dubbachaa turte. Yeroo kana itti hin dhufee ajaa'iba dinqii mucaan isaanii luulis guddatee fi jira. Waaqayyo si'aa guddisuu lafa gaarii iddoo gaarii geessee nu haa agarsiisu. Osoo ta'ee tokko taatanii dhala keessan waliin guddiftanii baay'ee namatti tola. Garuu Ruutaan aarsaa kaffaluu dhiistee nama dhagahuun mana kee dhabdee mucaa kee haala kanaan geessitee yeroo alatti itti agarsiistu maalumatu sitti dhaga'ama laata? Sanaan booda hin dhufee Abrahaamii yeroo inni dhufutti akka nagaa siin jedhu hin qabu jedhee innishinis baay'ee yaadeera jedheen gammachuu guddaas ni qabaata jedhee fide jettee abdii waan godhattee eegaa turteef Abrahaam garuu mucaa haala ishee yaaddeen gammadeetti kaate osoo hin taane sootuma jedhee harkaa fuudhee. Yeroo kanatti maaliif baddee dhufteesi? Maaliif ilaaluu dhabdee jennaanii? Ergaa na gaafattee manatti dhufee yookiin immoo ilaaluu kanan dhiiseef wantoonni akka ati wanta jaalatturraa sixxu dirqama si taasisaa jechuudhaan deebiseefi. Kana jechuun manicha keessatti yeroota darban sababa mucaatiin gaafa dhaqu wantoonni baay'een irratti taasifamaa gadis darbatamaa ifatamaas ati dhiiraa abakka abbaa bakka hin buutu jechuudhaan hacuuccaa fi daddarbannaan akka irra gahaa ture in yaadatama. Sanarraan kan ka'ee dhiifamni Ruutaan amma taasisaa jirtus ariifachiistee waa akka qophaa'ee sodaachisaa jira. Kunis immoo ani nama hin amanuu 100 keessaa 50dha. Waan biraa yoon irratti gochuudhaaf yaalii godhan booda isaantu ittiin kufaa jechuunis akka dubbate ni yaadattu. Sanarraadha kan ka'ee namni dhalasaarraa fagaatee yookiin itti dhihaateef dhalasaa hin jibbuu. An nan jaaladha. Dhalli koo kan ijoollummaa kooti. Isaan alas hin qabu ammatti jechuun imimmaan u'udhee bo'uudhaafis jedhee Ruutaallee ishii rabbashee haala sanaadhaan itti dubbate. Ruutaanis maalii ani mucaa kee in ilaalin siin jedhee waanan si dhoowwee maalan qabaa? Yeroo barbaaddetti dhuftee akka ati ilaaltu siif eeyyameera jennaan mana keessa gaafan dhufee natti tolaa hin jiru. Wantoonni arguu keessa koo na boqochiisaa hin jiran jedhee maalan si godhee mucaanii kinogola kana yookiin kutaa kana jira jechuudhaan sitti agarsiisee anis waan hin hojjedhu biraa deema malee maalan si jeeqe jechuun Abrahaamitti himte. Egaa Abrahaam
yeroo baay'ee Ruuttaan kana na miitee kana na goote jedhee dubbatee waa'ee Amina ishii hin beeku. Ruuttaan garuu akkas jechuun dubbatte homaayyuu anaan dhossee hin beeku yookiin immoo miidiyaan dhossu Ruuttaan akkas na goote jedhee ni himata jechuun dubbatteetti. Har'aa illee jechuudha waa akka qophaa'ee fi akka lafa kaa'ameefii jiru namni kun sirrittiin beekee xiinxalee hubatee bira gaheera. Isa kanaaf sodaadhaan qabameera. Garuu immoo dhalasaa yaaduudhaan yookiin akka seeraan dhaqee ilaaluu waan hin taaneef irraa fagaachuun isaa imimmaan ija isa guuchiseera. Namni yoo gargar bahee karaadhuma gaarii fi bareedaa osoo ta'ee bareeda. Kabajas hin qabaatti. Ruuttaafis gaariidha. Yeroo barbaadetti mucaan Abiraam bira dhaqee ishee biras dhufee araaraa yookiin immoo jaalalaadhaan akka guddatu gochuu irraa qo'ii nagaa buusnee xoofoo biraa qopheessinaafiin kuni Abiraam akka mana deemee mucaa hin ilaallee fi kaayyoo fi karoorri qophaa'ee galma akka hin geenye akka cufsiisee inni yaadama yookiin immoo ni hubatama. Namoonni baay'een illee jechuudha har'allee Ruuttaa fi Abiraam osoo walitti deebi'anii inni barbaadu. Walitti deebi'uun salphaa ta'uu danda'a. Dhaloota kana gidduutti kan kaleessa hin uumamne boruu akka hin uumamne maaltu yookiin wabii ta'uufii danda'a. Sababni isaayyuu namni walitti deebi'ee waliin jiraata kan jedhamu yoo kabajaa fi jecha waliif qusateedha. Garuu isaan gidduutti jechi hin qusatamne. Isaantu waliin jechaa ture osoo hin taane namoonni akka isaaniin jedhanii jechoota Abiraamiinis akkasuma Ruuttaanis akka jedhamuuf keessummeessanii turaniiru. Kuni immoo haadha manaa fi abbaa manaa gaafa mana tokko keessa waliin jiraatan tuffii fi umaatti wal lakkaa'uu wal dhaggeeffachuu dhabiinsa ni uuma. Maalis haa ta'u maali? Dhugaa dubbachuuf dhalli kun baay'ee nama gaddisiisa. Asii fi achi deemee jaalala abbaa fi haadha osoo hin argin kinoo otoo isaan jechuudha akka nama arbuu rukutee nyaatutti osoo wal ciranuu as wal butanuu achi wal butanuu mucaan isaanii jechoota dhagahuudhaaf kinoo Waaqayyo asiin gahee jira. Haa ta'uyyuu malee egaa Ruuttaanii mucaa fudhadhee deemuu jedheeni eeyyuu jette. Ishiinis immoo sanaa booda waan baay'ee haasoftee sirrii keetii nagaa keetii jennaan eeyyee homaa rakkoon hin jiru jedheeni. Waan gargaarsa barbaaddu yoo ta'e isin gargaaraa ani of kennituudha jetteeni. Innis lakkin barbaadu jedhe. Edda inni biraa deemee isheenii maal ta'eeti laataa jettee maaliif sirrii isaa miti namni gubbaarra kokkolfuu keessi isaa miidhamaadha. Inni immoo yeroo baay'ee kolfee argamuuf gammachuusaa ibsuudhaa fi yaadaa fi yookiin immoo mul'achuu ni barbaada. Har'a garuu dubbiin akkas ta'uu didee yoo jettu baay'ee tokko itti dhagahameetu jira. Ani homaa isa hin goonee kinoo waaqasaa lafaa fi samii uume jechuudhaan kakatte. Egaa innis immoo ani mucaa kiyyaa nagaatti dhufee ilaaluu nan barbaada. Namni tokko akka mana kana keessatti hin argamne jedhee yeroo darbeellee warra isa tuffatan jechuudha dubbachaa ture. Abirahaam dhugaa dubbachuuf osoo nagaadhaan mucaasaa ilaalee ishee faanas biisii ta'ee jiraatee homaa tokkoyyuu hanga kana itti dhagahamu. Waatuu manichaa fi waatuu laficha keessatti qophaa'ee kanaa boodanii mana dhufeen ilaaluu alumatti naaf iddee yeroon barbaadeef yeroo si mijatee natti agarsiisi jechuun dubbateera. Isheenis immoo rakkoon qabu lafa inni jedheef saatiin inni jedhetti iddoo barbaadeetti halkan hin ta'in malee nan agarsiisa jechuun waadaa galteetti. Yaada isaa nan hubadhaa. Viidiyoo kana yoo hin argite ta'es immoo yaada keenaaf hirii si wajjin hin hirmaadha jechuun dubbatteetti. Egaa Ruuttaa bira hennaa dhufee ji'ootaaf fuulli isaa akkanattiin ni zavazzafama. Innaa Ermeellaa bira ga'ee akkatti kolfee taphatu guyyaa kaleessaa argitaniittu. Egaa rakkoon eessadha? Iddoo kamis jira?
shakkii guddaadha. Namoonni keessaan miidiyaa Caalaa Abrahaamitti baay'ee ni haasa'u. Lammata akkasiin kuffisne dubartiin yookiin immoo lammata akka hin miidhamneef of eeggadhu jechaanii jiru. Hermeellaanis biyya keessaa fuutee ba'uudhaaf qophii akka murtee ni yaadattu. Galatoomaa, eebbifamaa, sabskiraayib, laayikiin na jabeessaa. Shaaloom.